Harrakaa warroonni keessanii jireenyi Itoophiyaa akkamii galuufin yaadaa jira galee immoo maalan hojjedhaa jireenyoo akkamii haalli jireenyaa nuti jiraachuu dandeenya ijoolleen biyya arabaa yoo gallee jireenyi nutti hin cimuuyi maal hojjannaa warra jettaniifi har'a waan ajaa'ibaa tokko isinii qabadhee dhufe jechuudha. Innis maal seetanii jireenya Itoophiyaatii fi maal akkan hojjechaa jiru. Amma kan beektu hundi keessaniyyuu ganni sanee seenee jira jechuudha. Sanee yookiin immoo jiini waxabajjii seenee jira rooba jechuudha. Egaa mana madaamitii galee wanti ani jalqabee kinoo isa kana jalqabeen jira. Ogummaa harkaa daanteelii kana dha'uusaa eegaleen jira jechuudha. Akkasumas immoo jireenyi Itoophiyaa akkami jettanii warra na gaafattanii fi deebii quubsaa isinii fideen dhufe. Mee viidiyoo kana ilaalatii walitti deebina hundi keessaniyyuu jireenya Itoophiyaa warroota na gaafattaniif jechuudha. Kanaaf jennaanii harkaan hojjechaa afaanin haasaa sineen turtiis waliin taasisaa isinis eessayyuu hin deeminaa isiniin jedha. Hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala kootii. Viidiyoo kana ilaalatii walitti deebinaa turtiin keessan viidiyoo kana waliin haa ta'u turtii gaarii. Hordoftoota koo har'a oduu baay'ee odeessuuf hin dhufne garuu immoo ijoollota akka kootii biyya hambaa jiraniif dhaamsa wayiin dabarsa jedheen dhufe. Innis dhaamsin ani dabarsuu dhufe kun maal inni seetanii jireenya Itoophiyaatii fi qarshiin nuti of harkatti qabannee dhufnu hangam wal simaa hangam nu jiraachisuu danda'a isa jedhuuf deebii hunda keessaniif sinii ta'a jedheeni. Egaa wanta kana fidee dhufee shunkurtii kiiloo takkittiin har'aa qarshii 90 jechuudha. Torbee dhufu immoo dabaluus danda'a hir'isuus danda'a garuu kiiloon tokko qarshii 90 akka galeetti beekadha. Shunkurtii adii firee 5 amma lafatti argaa jirtan kuni birrii 50 dinnichi 50 qaarantuun birrii 10 saalaxaan tunis birrii 20 jechuudha. Kanaaf maal siniin jechuu barbaade obboloota koo jireenyi Itoophiyaatii fi jireenyi nageenyi waaqessiniif haa baay'atu. Hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala koo jalatti argamtan akkam fayyaa jirtu nagaa kooti galanni waaqayyoof haa ta'u. Sinis baga fayyaa taatan baga yeroo kana keessa siniin jechaa warroonni chaanaala kanaaf haaraa taatan laayik sheer gochuu hin dagatinaadha. Akkasumas immoo warroonni dursa maatii koo turtan guddaa galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu siniin jechaa. Egaa akkuma viidiyoo irratti argitanii jireenyi Itoophiyaa akkamii birrii hanga kamii yoon qabadhee dhufee waa hojjechuu danda'a Itoophiyaa keessatti jettanii warroonni na gaafattanii fi viidiyoo xiqqoo amma argitan suni hunda keessaniif deebii gahaa ta'a jedheen abdii qaba. Maal siniin jechuu barbaade hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala kootii jireenyi biyya keessatti akka duraanii sanii miti dhugaa dubbachuudhaa fi akka duraa sanii miti jechuudha. Biyya keessatti waa hojjechuu kan dandeessu birrii gahaa yoo qabaatte waan tokko hojjechuu dandeessa. Fakkeenyaaf birrii hin qabdu taananii asis dhuftee waa tokkoyyuu abdii hin qabdu. Keessattuu obboloonni koo mana madaamii jirtan dadhabe jettanii dadhabbii keessaniif obsa fixattanii biyya namaa deemtanii osuma wanta yaadda sanaa hin guuttatin yookiin immoo galmaan hin gaatinii gara biyyaa kan dhufne. Ani dhuguma siniin jedha gara biyyaatti akka hin deebine waa. Tokkoffaa qarshii keessanii seef godhadhaa. Qarshii keessa seef godhadhaa gaafa siniin jedhu qarshii keessan qusadhaa achitti qusadhaa. Qarshiin nama harkaan teessu 200,000 300,000 fidadhee dhufee waa tokko ittiin hojjedhaa maal baashii galeen biyya kootii irratti
jiraadha jettanii ofitti hin qoosinaa. Tokkoffaa kan jiraachuu dandeessan biyya namaatirraa akkana dhuftanii kan biyya keessatti jiraachuu dandeessan tokkoffaa yoo mana qabaattan bakka. Wanti guddaan sin barbaachisu mana qabaadha, mana ijaarradha. Biyya namaa deemtan eega ta'e booda mana ijaarradha. Eega mana ijaarrattanii wanti hundinuu siniif laafuu danda'a. Sinii galee mana kiraa hin kaffaltanii, akkasuma bishaan irra yoo galfattanii, ibsaa yoo galfattanii, wanni hundi sinii qannasuu danda'a. Akkasuma mana hin ijaarranne taanaan, mana hin qabdan taanaan, bishaan waraabdu taanaan, bishaan kan nama waraabdanii qarshii kaffaltanii, akkasuma immoo ibsaarree namarraa qaxxalattanii, kana hundayyuu dandeessanii jireenya baasii hunda dandeessanii nan jiraadha yoo jettanii dhumni keessan ammas deebitanii biyyuma hambaasan ta'a jechuudha. Biyyuma namaa sanitti deebitu. Kana waan ta'eef tokko biyya keessanirraa eega baatanii kaayyoo baataniif sana sirritti beeka. Kaayyoo baataniif beekati birrii keessanii firatti erguu dhiisa. Firatti hin erginaadha. Yoo akkaawuntii qabdan akkaawuntii keessan irratti seef godhadhaadha. Yoommoo akkaawuntii hin qabaanne madaamidhuma harkaas fudhattan ishii biras yoo amantanii ishii biras teessistanii madaamii bira teessassan sini amanamtu yoo ta'e ishii bira ol keewwadha. Yoommoo ishiin sini amanamuu baatte of biratti fudhaatii birrii keessan irratti du'aa ol keewwadha. Birrii keessan irratti du'aa ol keewwadhaadha. Lafa bitadhaa. Eega lafa bitattanii booda mana ijaarradha. Mana ijaarrattanii yoo gara biyya keessanii galtanirree mana sana gibbii kaarimeetira abbaa 200 yoo bittan jechuudha. Adda kokkottaniitirree kiraa yoo baay'ate naannoo kilaasii 6 kilaasii 4 ijaartanii yoo kireessitan isa seen keessa jiraattan malee jechuudha. Yoo kireessatanii akkasitti fayyadamaa taatu. Garuu biyyuma namaa san keessattan deebi'a jettanii birrii omaan qabu rakkoon qabu nan jiraadha biyya koo jettanii galtanii akka shawwadamne. Ani dhuguma siniin jedha akka shawwadamne birrii keessanii seef godhadha. Mana ijaarradha. Shawwadamina nuti ijoolleen biyya hambaa jirru yeroo hunda garaa laafna jechuudha. Garaa laafna gaafa siniin jedhu kan rakkate hin gargaarraa. Garuu nuuf immoo namni nu garaa laafu hin jiru. Namni nuuf garaa laafu hin jiru. Osuma birriidhumayyuu finnee namuma abbaa anuma taaksii nuu kennu hin qabnu jechuudha. Gara biyyaa gallee kun wanta jiruufi of ta'a ijoolleen biyya hambaa jirtanii obboloonni koo biyya hambaa jirtanii of ta'aatii birrii keessanii seef godhadha. Birrii keessan eega seef godhattanii mana keessan bitattanii mana keessan eega bitattanii booda zanaa jettanii fataa jettanii wannuma hundayyuu osuma widdiidhaan iyyuu bittanii zanaa jettanii jiraattu jechuudha biyya keessan irratti. Garuu immoo mana sin qabdan yoo ta'e jireenyi ammas sinitti ulfaata yoo ta'e kun baay'ee sinitti cima. Jireenya hundayyuu dandeessanii mana kiraas dandeessanii dhumni keessan achuma deebii ta'a jechuudha. Kan wanta jiruufi akka biyya namaatti lammaffaa hin deebineefi qarshii keessan kuufadha. Qarshii keessan of biratti seef godhaatii mana keessan ijaarradha. Mana ijaarrattan taananii sin abbaa lafaati, abbaa biyyaati. Mana yoo qabaattanii zanaa jettanii jiraattu waan ta'eef kun wanta jiruuf obboloota koo biyya hambaatiif ergaan kunii turtii hanga yoonaa na waliin taasistaniif guddaa galatoomadha. Galata guddaa na biraa qabdu nagaan. Baay.